Tuji jedhama. So bilbila isaas argeen jira. Fibinis wal dubbisaa jirra. Dhugaan hin baddu. Haqni miskiinaa hin badu. Ani kalee waada isinii seeneen ture liifii kanarratti sa'a 36 nurraan fudhattu haqa gurbaa kanaa as baasuudhaaf isiniin jeetiin ture. Akkumaan isiniin jee rafne eega kalee. Akkasiin waan Oromoo baga nagaan dhuftanii isa qofaa miti, jimaan obsaa bakka takka qofa hin seenne, bakka hedduu seenee obsaan dhugatti nyaadhame. Dhugatti nyaadhame. Isinii galee? Ija qulum qulum gootanii na laalina egaa amma sheerii godhaa laala, amma dubbiin safaaxaa safaaxaa obsaa Ahmaddiin kan mataan dhukkube kan ni maraatee jennee dubbachaa jirru san egaa. Isa argee nama sirritti bilbilaan dubbisee, bilbila isaa naa ergee, bilbila kiyyallee kunoo ammallee ergee fi bilbila kan dalagu naa ergi jee. Eegalami nama sanii wajjin illee wal lollee, innillee na aaree, ani isaan lama Kunoo kana kana sagaleen kun guutuun isaa hundina bira jirti. Gaari. Share godhaa gaa, namni nama hedduu waa'ee obsaatiif dhukkubsachaa jira, yaaddawee yaada keessa seenaa jira, rakkachaa jira. Dhugaan obboleessa keenyaa kun ba'uu qabdi waan jedhu irratti hojjedheeni akka nama tokkotti ani. Haati siname. Yaa isin bira kana bira si argeen jira. Hoo akkamati? Nagaa, alhamdulillah. Nageenyi kee anumaa sin beekne bar wal baranna jeetiin. Akkasiin beekanaan jettee hoo. Yaa isin bira haa social media irra. Oh, gaariidha ayyee. Akkam ree? Nagaa, alhamdulillah, wallah. Hojiirra jirtan si'a. Yaa hojiirra jira ala. Hayyee, amma dafaati. Ishee godhame. Bilbilli isaa yoo dalage isallee itti bilbilaan jira. Neetwoorkiitu rakkisaadha. Neetwoorkiin hin beeku waan akkasitti didee fi sagalee immoo sagalee daqiiqaa bakka takka sagalee daqiiqaa 10, bakka takka sagalee daqiiqaa meeqaan na bira jira. Nagaleen hin waraabee yeroon dubbisu jiru. Hello. Hello. Amma silaa isinirratti akka wal dhageenyuu fi waan jee bilbila keenaa ergi jee siif hin dawwala, silkii noormaadhaan jee jira. Nasra, nambara kee asirra naa ergi mee, telegiraama irratti si dawwala, kun hin dalagu. Itti ergee hin jira bilbila kiyyaa ni dawwala. Ammoo yoo dawwalallee osoon jalaan kaasne sagalee kana isin dhageessisuun qabaa. Oromoo, wanti gurbaa dubbiseetiin jira, maqaan isaa Tuujii Jaamaa, dubbiseetiin jira. Gurbaan biyya Ingiliis jira. Obsaa wajjiniin nama yeroo dheeraa wal beekanidha gurbaan kuni. Akka naa himetti obsaa wajjumaan guddataniiru. Osoo social media yookaan online irratti wal baruu osoo hin taane, obsaa wajjiniin nama Yaman keessa waliin turan, nama obsaa wajjin barachaa ture Tuujiin Yamanitti. Tuujii fi obsaan waliin barachaa dhufa turan. Namni tuujiitu nu nyaatee, maallaqa tuujitti jimaa tuujiidhatti obsaan ergaa ture jee obboleessi obsaadha Mahmad Kingiin. Dhageessanii akkas jee, ammoo maallaqa obsaa kan nyaate nama hedduudha. Nama hedduudha. Ameerikaas jira. Akkamitti akka obsaan nyaadhame egaa kun gurbaan guyyaa yeroo hojjaa saawunatti himee jira. Sagalee hanqa kana maarre. Okay. Maan jira. Ara guyyaan silaa sabtiidha boqonnaadha biyya keessan. Biyya jiru Dubai jira amma. Oh, Ingiliis hin jirtu? Dubai jira. Asumaan dhibba holiday. Oh, Ingiliis jaa barri yooniin kee profile kee. No, achi jiraadha ammoo asiin holiday jira amma. Oh, akkasii nama biyya laaluu Guyyaa deemtu. 10 booda ni deebi'a. Gaariidha, gaariidha. London state kam jiraattaati, naannoo kamii? No, Manchester jira. Oh, Manchester jirta. Gaariidha. Nama si barbaadde jira. Lakki lakki, sumaan gaafadhe egaa nama tokko guu baratan immoo gandi keessanii eessa jedhanii biyya Oromiyaa ta'e naannoo kami? Oh, bakka Amma kana sagaleen tun jala jirti. Isa waan nan beekneef, inninis waan nan beekneef, akkumaan itti bilbileetti obsaan akkana akkana jeettiin himu jeetiin dura isa dubbisee isa akkasitti suuta lafa qabsiisee gaafachuufiin tan itti haasa'ee ani akkaan itti isa dubbise dhaggeeffachuu dandeessan. Jechi kiyya namni Oromoo yeroo wal barattu naannoo kam jiraatta? Gandi kee yoo Lafi himi. Jeetuma wal gaafatan waafin si gaafadhe Oh, malee. Naagala naagala. Yaa Manchester jiraadha. Jecha Oh, gaariidha. Namni hin beeku hin jiru like Ingiliis keessaa. Oh, Akkas akkam haalli jireenyaa? Nagaa hundinuu Allah alhamdulillah. Gaariidha wallaahi kabaja. Gaarii sinuu akkam? Lakki nagaya fayyaadha nutillee alhamdulillaahi. Jirra kun jirra. Ijoollee Harargeeti ati? Eh, Oh, sagaleen kee akkas na fakkaata. Warra hawwataa. Wallaahi Eh, ollaa dheereeban nuti yoo akkas ta'e. Oh, warra isaati. Gursumi ani. Gursum? Eh, Gursum gosa qaba achirra. Oh, baay'een fagaatu akkama wadaa irraan beektu gursumati. Ni beeku. Maaliif baay'ee jette duba? Lakkoota afaan Oromooti gaa. Oh, saayiba qabda warra kutaa adda addaa. Akkasi dhugaadha. Kutaa Oromiyaa kana hunda gaa hiriyoota qabnaa miti akkasumas miidiyaa garaagaraa hordofnaa. Eh, Loqonni akkasii wal qabata garuu walumaa galatti afaan Oromooti maal. Oh, gaaffigeetti. Karaa keenyatti hedduu jaan karaa keenyatti hedduu mee hedduun fagaatu. Eh, hedduu ijaa. Yaa sirriidha. Baay'ee warra afaanitti jira. Sirriidha ijoollee keenya karaa Tuulamaa kana karaa Baalee akkas Wallaggaa kana isaantu jira. Eh, hedduu gaarii. Biyyi Ijipti akkam? Bareeduudha wallaahi Ijiptuu maan jettu? Eh, Jiru wallaahi. Warra hedduutu jira. Oromoon baay'ee dhagaa jiruun biyya ambaa bitaa gaariin qabdu. Eh, Garuu uummata keenya ka biyyarraa miidhamaa jiru sanirra wayya nuti. Yaa, gaaffigeetti. Yaa akkas yaa. Wal gaafanna kaa anis maqaa kiyya Nasrumaan Jaamaa Nasruma Gursumii suma dhugaatii. Eh, ni leentuu Tole egaa tuujii jenna. Tole ayyee kaa wal gaggaafannaa bilbila siifin ergaa atis naa ergi. Hayya hayya. Walii dawwalnaa. Akkeen jira. Yaa. Akka Bilbila si barreessuu? Eh, na barreesse. Moo kee naa barreessu? Kee naa barreessu? Sifin argaa yookaan Hayyee hayi sifin argaa yookaan. telegiraamaniin hayi siin jaa. Hayya hayya. Akkasii kophaa kee jirtu moo maatii wajjin daytee? No, waan jechuun dhufe jaartii jaartii. Oo jaartii wajjin jirtaa? Gaariidha wallaahi. Waan isin jechuu barbaadani beektaa? Akkuma nama Oromoo tokkotti laattuu jii. Mucaa tokko ni beektaa? Obsaa Ahmadiin ni beektaa? Yaa ni beekan saayiba kiyya. Wallaahi jee. Wallah yeroo wajji takka. Waliin turtanii? Yeah. Oh, takkaa waliin dalaydanii ni beeytanii? Yamani moo? Ee. No, Yamani waliin dalane, waliin barachuu turre malee iskuula tokko. Oh, akkasi. Ati Yaman turte lakkaatis. Yeah, Yamani ture. Gaariidha, hayyee. Eega biyya galee wal dubbistanii ni beeytanii? Yeah, dubbisan baatii takka moo lama dura. Oh, akkas wal No, dubbistan. Ramadaana keessa, last time kan inni dubbise Ramadaana keessa. Oh, soomana dubbiste? Soomana keessa. Maaliif jedhu? Ni dhukkubee bara hin dhageenye? No, hin dhageenye, maaltu dhukkubee? Wallaahi hojii keenya hin dhageenye dubbii kanaati. Wallahi bilaan dhageenye. Okay, obboleessoo, ani beeyta amma ani atis obboleettii tiyya, anilleen obboleessa kiyya. Beeyta, nuti ijoollee biyyaati. Ani waan akkasii barbaadee fi obsaan sammuutti tuqamee. Aya. Sammuudha? Eh. Aya. Sammuun tuqameerra tuqaminsa irratti nama biyyarraa si beekuutu jira. Aya. Obsaanii jimaa goggogaa dalagaa warra biyya alaatiif ergaa. Dhuga. Warra Londaniif illee ni ergaa, warra naannoo biraaf illee ni ergaa jedhanii, beektaa? Dhuga. Maallaqa sana akka erganiif, akka jimaa inni ergetti maallaqa hin ergineefi jaa warri jimaa inni itti erge, sii gala. Aya. So gaa rakkoo sanirraa mucaan kun sammuu miidhamee, namni tokko kan inni jimaatti ergaa ture Tuujii keessaa tokko jedhanii, beektaa, Tuujii. Aya. Tuujiin bilbila irraa kaasuu didee, silkii irraa kaasuu didee jedhanii, beektaa. Amma dhiyoo tana guyyaa 2 Facebookiin seenne yoo ta'e malee ati No, Facebookii kan inni qabu Messengera qofaan qaba. Aappii qabu, si gala. Ee, naa galee jira. Facebookii ishee namni hordofuu hin danda'u. Atilleen akka hin hordofne argeen jira. Profileii kee jala seeneeti. So ani waan isin jechuu barbaade, beektaa, obboleessoo, gurbaanii amma maraateeti kadhachaa fi jiranii, gargaarsa dhaqqabaa, lubbuu isaa dhaqqabaa jedhanii social mediaanii fi miidiyaan hundi dubbachaa jira. Aya. Amma eega akkana dhukkube guyyaa 4, guyyaa 4 moo guyyaa 5 jaanii, biyyarraa si dubbatanii, maqaa kee Facebookii kee nu erganii, innillee isa laallee, viidiyoo waraabanii, viidiyoon inni haasa'u baay'ee nama gaddisiisa. Aya. Ani waan si himu, beektaa, suuta tasgabbeessanii waa walii himuutu gaariidha. Yaa gaarii, wallahi. Bakka dawwatte. Obboleessoo, yoo inni dhugumatti maallaqa si biraa akka qabu taate, tola wajjin daleeddanii kan jiraattan taate, mucaan kun biyya Itoophiyaa ni beektaa, rakkoo cimaatu jira. San biraan qarshii dhabee obsaan sababa maallaqa duwwachuutirraa maraate jedhanii, amma dubbii jajjabduu deemaa jira. Obboleessa isaa ni qabda, nambara obboleessa isaa Muhammad? Eeniin qaba, edanaa erganii. Okay, nambara obboleessa isaa asirra na ergi. Ammoo storyn qissaan kanaaf isa jitti taame hedduu dheeraadha, si galan. Obboleessoo. Ammaatis. Kana yaa amma. Hedduu dheeraadha. Ammoo maal kan inni jecha barbaadu, wanni inni na biraa qabu takka illee nuuf hin jiru. Amma akkana ta'uun kana dhugaadha, badaadha, inni saahiba kiyyaame. So hubachuudhaan qabate gara nambara akkas taasisu wayina jalaa dubbachuu danda'a, dubba nambara isaa duraanii inni. Obsaan tilifoonaa bishaanit darbee, waan tilifoonaa quban qabu obsaan maddiyaatu ji. Wallahi je. Obsaan olii. Ani. No, inni namaatu asatti inni malaatin ta'u jechuun Ramadaan haasan qabda ka turre amma. Amma Namumaatu sihiriitti godhe malee. Torbaan kana keessa kun guyyaa 2 3 barri eega sammuu mucaan tuqamte, guyyi torbaan takka dura waa maxxansee jira Facebook isaa irratti hoyi. Wallahi je. Wallahi amma mucaan Kun inni ka waliin haasa'e Ramadaana keessaa bar Ramadaana eegalli. Amma Wallahi san booda. biyya ambaa ture. Mucaa kana waggaa meeqa laffaa ture, Itoophiyaatti eega gale jireenya kana injifachuuf wanni inni hin dalagin hin jirtu Beeku mucaan kana hunda ni dubbataa. beeku, akka inni kana dalaguu ture, ijoollee Faransaatti hojii dalagaa. Boodarra addaan baanee, inni an UKdhaan jiraa mira, UK jimaan hin bareedu beete jechuun gatii waliin baasu intala Ameerikaa. isaa takka wajjin wal bara isittiin argaa ta Amaaraa takka jee. Ta Amaaraa takka kan Ameerikaa jirti taanee isii wajjin dalagu jira jee bas sanuma dhiise. Ati jimaa si ergee si baasuu didee? No, an jimaan dalagu. Jimaa dalagu illee hin fadhu. Obsaan saahiba kiyya ture, saahiba kiyya jaba ture si galee namni inni barbaadu nama jimaa wajjin dalagu si gala miti. Nama jimaa wajjin dalagu sannaa fidii jedhe. Nama jimaa inni wajjin dalaguu fadhu fidee fadhu si gala. Malee ati maallaqa si biraan qabu. Nama sanii wajjin wala nama an takkaa jimaan obsaan na harka seenee gurguree fi maallaqa achi argee fi takkaa adeem akka kun hin jiru naaf isa jidduu an jimaan dalagu dalagaa biraatiin qabatee gala. Ammoo nama jimaa dalaguutu jiraa migannabe. Dhugaa. Nama sanii fi isaa wal qunnamsiiste gala. Nama sanii wajjin rakkinni dhufe so Sigalami nama sanii wajjin illee wal lollee innillee na aaree ani isaan lama kana jidduutti illee maallaqa dhabee kan inni akka dalaguutti jira sigalami. Kan inni an ammoo wanni inni godhuu danda'u osoo jimaan ta'in an meeshaa biyya adda addaa ni erga sigala waa'ee cargo ni beeka. Cargo fa'aa babbaneetiif hin jira gargaareetiif hin jira akka inni isaan mijaa'u jimaa fi adda addaatti erguun sigalami. Eegalli irraa hin kun. Annumaa mijjeesseef haalama bas. Akka inni inni beekaa akka jimaan itti dalagu Naajeeriyaa fa'aa Sirriitti hin biyya adda addaa cargodhaan babbanu tureefi malee cargo waliin bannee naaf inni jimaa waliin dalaguu hariiroo sanii miti isaan gargaaruutu ture malee. Malee amma Gargaarsaaf inni saahiba kiyya waliin guddanne. Okay, amma tuujii keenya wanni deemaa jiru obsaanii Londanitti jimaa ergaa ture, tuujiidhaaf jimaa ergaa ture, jimaa baay'ee ergee fi osoo jimaa erguu fi jimaa yeroo bira gahee bilbila irratti cufatanii warri biyya alaa. Okay, Oromoo mucaanii ijoollee Oromoodha. Hiriyaa obsaati. Akka inni jedhetti obsaa fi hiriyaa waliin barannee waliin guddannee jee. Ammoo jimaa dalagachuudhaaf naa waliin baay'ee mareeti jee. Amma sagaleen taniin dhiise baay'eetu jira amma jechuudha. Namoota wajjiniin hedduu wal barsiisee jira. Nama wajjiniin wal barsiisee. Namni ani wal barsiiseen kuni nama akkaataa itti jimaa wajji ergatuu fi akkaataa itti wajjin dalagatu haalaan mijeessaa fi ture malee ani dalagaa biraatiin qaba. Ani jimaa takkaa hin dalaganne je. Takkaas hin dalagne. Londanitti jimaan nama hin baasu je. Ammoo nin gargaara jee jira mucaan kun. Ani obsaan saahiba kiyyaas ilma biyyaattis ani nin gargaara akka nama tokkootti sagalee kana guutuusaa. Dhugaa taatee fi soba taatee dubbisiteetiin amma. Mucaan gara kanumaa fi ani keessa sii babbahee wanti ati gootu bilbila keenaa ergi silkii normalitti dawwaleetiin bilbilli tuujii kana dubbisi jaa maaliif maamma silkii keetuun beeku sii galee silkiin kee obsaa harka waan jiruuf. Yaa, please akkas godhi yaa dandeesse. Obsaan silkii tole. Ammoo gargaarsa obsaa laazima namaan gargaara maallaqa irra qabaachuu baate. Dhuga dhuga obboleessa. Waan nama rifachiisu hedduu walaa wani joo. Mucaan garaa nama balleessa yaada tuujii keenyaan beekan dirqameen akkasitti barbaade malee takkaa namallee aad godhee friendummaa nama gaafadhee hin beeku beektaa rakkannaan si dawwale mii mucaa kana numaan dubbisaa yoo dubbiin tun dhugaa taatee fi soba taatee addan baasuun qabaa. Hedduu galatoomi. Yoo nama beekes nama san barbaadee akka maallaqa sana irraa baasuuf godhuu danda'a. Yommuu isuma tahellee warri biyya alaa kun beekaa hedduu busydha tuujiyaan hedduu ijoollee hedduu saahibbaniin qabaa. Bilbila kanaa fi waa'ee Facebooka kana quban qaba. Yoo torbaan irraa yeroo tokko faa ta'e malee sii galee. Busy tahee dubbisuu yoo dadhabellee mee dawwaleetiin itti dhiyaadhee keessa hubadha jeensitti si barreessuu danda'e galatoome lakkoofsa keenaa ergi amma silkii normala dawwalee fitiin maammadiin bilbilli tuujii kana tuujiin si dubbisuu fadhaa dubbisi jeetiin amma itti ergee akkasitti dubbistee waan keessa jiru hubatta gaatii sayyee. So obsaan eessa jira amma? Obsaan biyya jira ka baadiyaa dada wanni baroodaa. So Waa nageenya akka akka tahame maal ta'ee jaansila. Obsaan bakka maallaquma garagaraan nyaadhamee harka isaa duwwachuu irratti kana ta'e. Bakka wanni inni dubbatu. Maallaqa jimaa kana. Ee, wanni inni dubbatu kanuma. Bar viidiyoon irraa Haasoo amma. viidiyoon irraa waraabamtee post godhanii bar. Eessarratti? Meediyaa kana bakka hedduu deemaa turte viidiyoon isaa. Maaliif akkas godhan duba? Oromoon akkanuma godha. Beekamaa booda viidiyoo. Yoo fayyaa viidiyoo sanaan yoo maal itti dhaga'amu. Laal, sirriidha. Amma inni akka nama rifatee tokko ta'ee jira. Rabbi fi obsaatu beeka. Rabbi fi obsaa fi isaatu wal beeka. Ani hanga namni silaa dhugaa nama gaafatu takka gaafadheen ture, beeytanii, ilmaan Oromoodhaati. Maaliif fuula Feesbuukaa irra deemaa jira? Fuulli mucaa kanaatii fi fuulli Feesbuukii maqaa isaa. Feesbuukii kana gubbaa deemaa jira. Maaliif anuu natti erganii turan, keessaan maqaa isaa fi suuraa isaa hunda natti erganii turan. Gara afur moo shaniin namni garagaraati. Namni obsaa nyaatee gurbaa kana kan maallaqa isaa nyaatee jalaa silkii kaasuu yookaan Feesbuukii barreeffama irraa deebisuu fi didee jaanii naaf erganii, naafillee barreessanii. Ani wanti jechuu barbaadu, fuula Feesbuuka gurbaadhaa namni Landan jirtan maal hin jedhan yeroo asirratti. Nama dhiba. Rabbi nama dhiba. Nama dhiba. Hin kaanne tuujiin akka obsaan wal beeku hin kaanne. Akka Yaman wajji turan hin kaanne. Waliin barataa akka turan hin kaanne. Dhugaa jirtu himee jira. Hanga biyyatti galallee akka wal dubbisan himee jira. Akka immoo dhimma daldala isaarratti akka karaa baay'ee sirreessaa fi tures tuujiin natti himee jira. Tuujiin akka jee, ani dalagaan qaba, naggaadee meeshaa garagaraa biyya hedduutti ergitu. Ani ammoo akkaataa itti kaargoo meeshaa san, jimaa san itti ergachuu danda'uun haala mijjeesseef malee, an takkaa jimaa harkaan qabadhees gurgureen beeku, isarraas bitadheen beeku. Garuu namoota biraatiin hedduu wal barsiisee jee tuujiin. Nama biraatiin hedduu wal barsiisee, miidhamuu isaa kanan dhageenye, ani Landan irraa deemeetiin Dubaay jiraa jee. Dubaay shirshirii deemeetiin haadha mana kiyyaatii wajjiniin ani amma Dubaayin jiraa. Landan hin jiru yookaanis biyya UK san hin jiru jee. Garuu obsaan saaba kiyya, birri narraa qabaates narraa qabaachuu baates gargaaruun qabaa, bilbila obboleessa isaa naaf ergi. Eega obsaan na dubbisuu hin dandeenye, obsaan na dubbisuu eegan dandeenye, Mahammad jee yaame, obboleessa isaatu hin jenne. Mahammad obboleessa obsaa, bilbila isaa yoo qabaatte naa ergi jee hedduu rifatee. Bilbila isaa ergeefiitiin jira. Akki jee tuujiin, nin gargaara jee jira. Gargaaruu biratti yoo ta'e, wanni irraa itti dhaammannu, namoota inni wal barsiise san, eenyufaaf jimaa obsaan akka ergaa ture, eenyuuf akka erge, maqoota nama sanii, lakkoofsa namoota inni wal barsiisee jimaa obsaan biratti ergachaa ture san barbaanneeti. Maal jette? Maal jee Jaalala Usmaan? Obsaan nama maallaqa isaa dhoowwate maqaa isaa ni beekaa. Namni hedduudha jaalaloo. Namni nama tokkotti hin ergine, nama garagaraatti jimaan ergamee jira. Oromoon tun yeroo hunda yeroo nama arrabsitu fi nama arrabsitu. Gurbaan London jira jaalaloo, namni gurbaan gaafataa jirtanii, gurbaan jiraataa Londonii, ammaaf Dubaay jira, shirshirii deemee. Wanti gurbaan kun irraa hubachaa jiru gaa walumaan dhageenyaa isaa isaatii, akka obsaa beeku hin kaanne, akka obsaa waliin haala mijjeesseefis hin kaanne. Ammoo wanti inni jee, akka obsaan takkaa jimaa biratti ergatee jimaa obsaaf hin gurgurin dubbatee jira. Wantiin ammaani viidiyoo tanaaf sagalee kana gabbaaseef maal seetanii, fuula Feesbuukaa gubbaa, miidiyaa gubbaarra deemuu eegalee jira. Anuu mataan kiyya eda post godheetiin ture. Feesbuuka gurbaatii fi maqaa gurbaatillee post godheetiin ture. Wanti amma nuti goonu gara Obsaa gargaaruu irratti fuulleeffannee, eega kana karaa harkanne, obboleessi keenya Tuujiin kun akka Obsaa beekuu fi akka nama isa wal barsiise eega beekee, Obsaa amma waan mataan isaa xiqqoo dhukkubee, silkiilee bilbila inni namaan itti qunnamaa ture hunda bishaanitti darbee, lakkoofsa inni namoota garaagaraatiin itti qunnamaa ture san obboleessi Obsaa argachuu hin dandeenye. Sababni isaa bilbilli bishaan oguu seene wanta akka faayidaa ala bahaa. Tuujumarraan barbaannee namoota inni barsiisee fi eenyutti jimaa akka erguu ture Obsaan haa nuuf himu. Maallaqa Obsaa nutiitu barbaada. Uummata Oromootu barbaadee as baasa. Obsaallee nutiitu wallaannata. Eega karaa hanqana arganne immoo hayni Obsaa akka nafne, lubbuu Obsaallee uummata san irratti akka barbaadan ankanumaan dhaammachuu barbaada. Waan biraatti akka hin barbaadu. Obsaan du'us jiraatus, namoonni maallaqa isaa nyaatanii obboleessa keenya sammuun isaa akka miidhamtu godhan heeraanis seeraanis biyya fadha yoo jiraatan nuuf gaafatamanii nuu jala bu'amee, namni naannoo namoonni san jiruutti dhiyaatu jala bu'ee nuuf if qabee haqa Obsaa akka nuu baasan, sammuu Obsaadhaa tan Oromoo guutuu fayyaddu. Lubbuun isaa yoo jiraatte Oromiyaa guutuudha fayyaddi. Ilmaan Oromoo guutuu fayyaddi. Obsaan hayyuudha. Obsaan qaxalee keenya. Obsaan nama barnootaan cimaati. Obsaan nama waa meeqarraa hubanne. Namni akkatti akka kubbaa miilaatti sammuu Obsaa taphate kuni osoo lubbuun jiru addunyaa tanarra Obsaan maraatee karaa irratti bahee yookaan Obsaan sammuu miidhamtee, akka namni sanis gahee isaa argatu jala bu'amee, jala dalagamee, Oromoon namuu karaa dandeessaniin haqa Obsaatii fi miidhaa Obsaarra ga'e kana akka barbaaddan asumaan kabajaa isin dhaammadhaa. Akka wanti Obsaa maxxantee jirti, namuu waan dandeessan gargaara. Kanumaan isin dhaammadhaa, galatoomaa. Gurbaa lakkoofsa isaa qabaa. Gurbaan obboleessa Mahammadillee, obboleessa Obsaallee dubbisuudhaaf qophaa'ee jira. Warra biyyaa dubbisee, Obsaa waan inni keessa jiru irratti anis biraan dhaabbadha, obboleessa kiyyaa jee jira. Karanaas waan isarra dirqamaati. Karaa biraatiinis namoota inni wal barsiisee fi kaargoolee karaa biyya garaagaraa kan inni jimaatti ergaa ture akka nuu himu abdii qabna. Kanumaan isinitti dhaamadha. Egaa Oromoo, galatooma. Maaliifin as bahee dubbadhe? Wanni kun waan hiccitiitii miti. Waan namni dhuunfaa tokko qoftiin dhagahee usuu miti. Wanti nama sagaleen argadhe kana isin biraan gaheef, nama hundaatu dhimmi Obsaa Ahmaddiin nama hunda shoorarkeessee jira. Xiqqaa fi guddaa, dhiiraa fi dhalaa, hunduma keenya waan Oromoo tahe hunda sammuun isaa shoorarkaawaa jirti jechuudha. Dhugaan jirtu Obsaan jimaa ergaa ture, biyya alaatti ergaa ture, maallaqa hoggaa meeqa dalagate sababa jimaa kanaatti ni duwwate. Warri jimaa inni itti ergi silkii irra cufate, block ni godhanii godhan. Kanuma. Kuni wal nama hin gaafachiisu. Tuujuu wanta akka jee jira, wanti nu jidduutti ta'e hedduudha jee. Nama baay'eetuma keessaan barreessee bilbilee na gaafachaa ture. Ani peejii Agartuu irratti yeroo ani profile sanii fi Feesbuukii san post godhee, gaa warra haqa isaa baafatu Rabbi nu haa godhu, warra dhugaa irratti falmatullee Rabbi nu haa godhu, cubbuurraa illee Rabbiin nu haa tiisu. Arra Obsaan kalee akka keenya kanatti fayyaa qabaa, kun arra dhukkubee isaa dubbataa jirra. Borullee ka dhukkubu Rabbiitu beekaa. Waa hunda Rabbiitu harkaa qaba waan ta'eef, Rabbiin nu haa sattaruu, Rabbiin nagee isinitti haa ta'u bakka jirtanitti hunda keessan, isallee Rabbi nu haa fayyisu. Halkan gaarii bulaa.